بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إن شاء الله تعالى كن برنوتا كينيا هيك قرآن سورة العنكبوت آية كل أفر الره. يقول الله تبارك وتعالى: فأنجيناه أصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. كليس مال جنة الرّ نبي الله نوح gara orma isaatti ergine isaan keessa daawaadhaaf waggaa 1000 jechuu 50 kan hafe achi keessa taa'ee utuu daawaa godhuu daawaa godhuu achi booda immoo fa'aqadahum xuufaanu eegaa muddaa dheeraa kanaa yeroo dheeraa zabana dheeraa kanaati xuufaanni isaan qabe jechuudha. Akkasitti bishaaniin garraqamane jechuu isaan hundinuu. Galee bishaaniin garraqame jechuudha. Kanaafuu akkuma sana atis yaa Nabi Muhammad ummata kee irraa nama sitti kafre kanaaf hin yaaddawin. Galee Rabbiin abbaa fedhe qajeelcha, abbaa fedhe jal'isa, amriin hundinuu harkuma Rabbii jira, hin yaadda'inii jedhee Rabbiin Nabi Muhammadiin sabarsiisuu jira jechuudha. فأنجيناه أكست نبي الله نوح نجا بافني وأصحاب السفينة ورا سفينة كيس جرولي ورين أمن النبي الله نوح سورة هود كيستي دبر سنة جر سيناسا نجا بافني ورا سفينة اللي وجعلناها آية للعالمين. سفينة سنة نقوني آية قرصا قوني للعالمين عالم توتا هنداف عالم توتا هنداف قرصا قوني جد. وجعلناها آية للعالمين عالم توتا هنداف قرصا قوني جد. وإبراهيم إذ قال لقومه ميد بدو نبي الله إبراهيم ويتني أرمسات جد اعبدوا الله أبو ربي جبرا واتقوه إذا صدادا ذلكم ربي جبروا سنة خير لكم سنة تعالى إن كنتم تعلمون. يو كم بيكتنو تاتني إذا سنت سنة تعالى إنما تعبدون من دون الله بركة سن جبروا جرتن ربي جديد أوثانا تابوتا وتخلقون ni uumtan ifkan kijiba uumtan وتخلقون إفكا kijiba uumtan jedheen إنما تعبدون من دون الله برو النسين جبرتنو ربي قدتي أوثانا تابوتا وتخلقون هالة أمتن خلقون أمتن هالة تاتن إفكا كجب إن الذين تعبدون من دون الله ورنس ربي قد تجبرت لا يملكون وان دندأنو لكم إسني فدو رزقا رزقي تقو إسني فدون دندأن فابتغوا عند الله الرزق أبو رزقي رب ما برا بربادا أولياء برا بربادنا مال برا بربادنا وفي السماء رزقكم وما توعدون جدي واعبدوا إذا جبرا واشكروا له إذا قلت قلت إليه ترجعون قوم إذا ديفمتني وإن تكذبوا وإن تكذبوا يا ور مكة يا محمد كان كجيب سيستان تاتاني وإن تكذبوا يوكا كجيب سيستان تاتا يا ور مكة فقد كذب الأقوبة كجيب سيسيجر أمم أمني هدوم من قبلكم إسنين درت رسل توتا إساني وما على الرسول رسول ربي رتمو رسول رتمو وانجر إلا البلاغ المبين جيسو ظاهرا يوتاتي ملي رسول ربي رسول مو رسول رتي هنجر جج أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده سلا إساني نقري Akka Rabbiin itti jalqabu alkhalqa uumaa akka inni itti jalqabu nuxufaarraa, alaqaarraa, mudgaarraa ruuhii keessatti afuufee ijoollee godhee dargaggeessa godhee manguddoo godhee ajjeese. Summa yuciiduhu eegana ammoo kan isa deebisu inna dhaalika jalqabee deebisuun sun alallahi yasiir rabbi irratti laafaa. Kana laalanii maaliif hin amanne isaan? Qul jedhi yaa Nabi Muhammad. Siiruu deemaa miilaanis qalbiidhaanis gurraanis fil ardi dachii keessa fanzuruu laalaa ija qalbiitiin ija zaahiraatiin kayfa bada'a al-khalqa akkatti uumaa jalqabe. Summa Allahu yunshi'u eeganaa rabbiin ni uuma an-nash'ata al-aakhira uumaa biraadha suni maal al-ba'thu kaafamiinsa inna Allaha alaa kulli shay'in qadiir rabbiin waa hunda irrattuu danda'a. Yu'adhibu man yashaa'u gaafa isaan kaase immoo abbaa fedhe ni qixaaxa. Wayarhamu man yashaa'u abbaa fedhe rahmata godha. Wa ilayhi tuqlabuuna gamuma isaa deeffamtan. Wamaa antum isin waan taane bimucjiziina kan dadhabsiistan hin taane fil ardi dachii keessaa walaa fi samaa samii keessallee osoo isii keessa jiraattani. Wamaa lakum isiniif hin jiru min duunillaahi rabbii gaditti min waliyyin tumsaanii waliyyiinii fi walaa naasiir tumsaanillee jechuudha. Min waliyyin walaa nasiir waliyyiinii fi naasirrillee jaalalloonii fi naasirrillee jaalalloon isin fayyaduu fi tumsaan isin fayyadu wahii rabbii gaditti hin jiru jedhe. والذين كفروا بآيات الله ورين كفرا آية ربي ولقائه قنمتي إسات أولئك جرك كسيس يئسوا من رحمتي رحمتك جرى غرامرة جنتك جرى جج كنا جرك كسيسني عذاب لا لسان إسان افتحا جدا. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.